Kabajamoo fi yaa'ii gabaasa keenya ilaalchisee gaaffiiwwan kabajamtoota miseensota irraa ka'an tokko tokkoof deebii fi yaada kennuudhaafi egaa manni hojii Oodiitara Muummichaa Oromiyaa aangoo labsiidhaan caffeen kun kenneef bu'uura godhachuudhaan odiitii gosoota 4 gaggeessee bu'aasaas kabajamaa caffee kanaaf dhiyeessee jira. Egaa gabaasa dhiyaatee ilaalchisee gaaffiiwwan adda addaa ifa ta'uu qabanii dhiyaatanii jiru. Isaan kanarratti yaada kennuun barbaada jechuudha. Tokkoffaa xiyyeeffannoo odiitii keenya maal ta'uu akka qabu kan ibsudha gaaffiin dhiyaate. Qabeenya dhaabbii irratti illee ammam xiyyeeffatee hojjetaa jira kan jedhudha. Gaaffii sirriidha. Gabaasa keenya kana keessa sin jira. Kanaan duras waggaa waggaadhaan qabeenya dhaabbii naannoo keenya ilaalchisee odiitii gochuudhaan keessattuu dhabamsiifama qabeenya dhaabbii wajjin wal qabate meeshaalee suphamanii tajaajila oolu otoo qabanii tajaajila malee ta'an akkasumas immoo dhabamsiifamuu otoo qabanii yeroo dheeraadhaaf otoo dhabamsiisamiin iddoo qabatanii ta'an adda baafnee dhiyeessinaa turree jirra. Ammas gara fuulduraatti iddoo xiyyeeffannoo keenya ta'a jechuudha. Gama biraatiin keessattuu bal'inaan ka'aa kan jiru qisaasama adda addaa gabaasa odiitii kana keessatti dhiyaate bulchiinsaaf itti fayyadama qabeenyaa fi maallaqaa wajjin wal qabatee jechuudha. Eenyu abbaanii bara baraan inuma gabaafamaa sirreeffamni hin taasifamu taanaan haala kanaan deemuun rakkoon ta'uu kan jedhu gaaffii sirriidha. Egaa kabajamaa caffeen kun bajata yeroo labsu bajata hamma kana hojiirra akka oolchitu jedhee qaamolee sektoroota adda addaatiif ni labsa. Seerota fi hojimaata akkamii eegee hojiirra oolchuu akka qabus seerri bahee jira. Hojimaannis diriiree jira. Dhuma bara bajataa irratti bu'uura seera jiruu fi qajeelfama jiruun bajanni kun tajaajila hawaasaatiif ooleera qisaasamarraa walaba ta'ee hojiirra ooluusaa mirkaneeffachuu barbaada. Kanammoo mirkaneessee kan ragaa bahu mana hojii Oodiitara Muummichaa Oromiyaati. Kun aangoodhaan kennameefii jira jechuudha. Aangoonsaa hanga kanatti qofadha kan inni kennameefi. Kanaafuu abbaan eenyu yeroo jennu maallaqa hamma kana hojiirra seera eegi hojiirra naa oolchiiti naa gabaasi jedhee jira. Nuti immoo manni akka mana hojii Oodiitara Muummichaa Oromiyaatti bajanni kun sirnaan hojiirra ooluu yookiin hojiirra ooluu dhabuusaa immoo ragaa baanee dhiyeessinee jirra jechuudha kabajamaa caffee kana. Kanaafuu maallaqni yookiin immoo bajanni sirnaan hojiirra waan hin oolleef gara fuulduratti maal ta'uu qabaa abbaansaa eenyu jedhee murteessee abbaa itti kan godhu kabajamaa caffee kanaa jechuudha. Maaliifi kaayyoon gabaasa kabajamaa caffee kanaaf dhiyeessinu dhaggeeffachiisuudha. Bajanni labsame sirnaan hojiirra ooleera moo hin oolle isa jedhu adda baafne bu'aasaa dhiyeessuudha jechuudha. Gama mana hojii Oodiitara Muummichaa Oromiyaatiin dhimmoota malaammaltummaa wajjin wal qabatanii jiran irratti xiyyeeffannee ni hojjenna. Akkuma gabaasa keessatti dhiyaate odiitii maltee 20 gaggeessinee jirra. Dhimma malaammaltummaa wajjin wal qabatee qaamni seeraa dhimmi ilaalu jira. Seera qaama sanaa wajjin wal qabatee malaammaltummaan yeroo argamu qaamni kamiyyuu eenyutti dhiyeessu akka qabu seeraan daangeffamee jira waan ta'eef bu'uura sanaan mana hojii abbaa alangaa waliigalaatiif hin dhiyeessine jechuudha. Dhimma kanarratti xiyyeeffannee hojjechuudhaaf sanada waliigaltee tokko qopheeffannee jirra. Gara fuulduraatti akkaataa sanaan kan deemnu ta'a jechuudha gama keenyaan. Inni kun garuu kabajamaa caffeen kun qajeelfama akka itti kennu jennee jalqabuma yeroo gabaasa keenya dhiyeessinu seensa keessatti akkuma dhiyeessine kallattii kanaan ilaalee qajeelfamni itti kenname
gara fuulduraa qaamolee dhimmi ilaalu tokko tokkoon asitti dhiyeessuu hin dandeenyu baay'eedha waan ta'aniif qaama tarkaanfii fudhatuuf manneen hojii rakkoo adda addaa qaban dhiyeessuu fi kan dandeenyu ta'uusaa ibsuun barbaadaa jechuudha. Kan biraa abbaan irraa sassaabamu kan hin beekamne jedhee as keessatti kan ibsame rakkoo guddaa kan qabu herrega bara dheeraadhaaf naanna'aa dhufe keessattuu otoo puuliin hin uumamiin dura sirriitti herregni adda bahee eenyurraa akka barbaadamu adda bahee otoo hin naanna'in gangalachaa kan dhufedha. Kanaafuu manni hojii keenyas herrega kana galmaahee argee jira. Haa ta'uyyuu malee kanaaf ragaansaa kan ragaa qaban kan ragaa hin qabne kan ragaa qaban abbaarraa barbaadamu adda bahee waan beekamuuf akka sassaabamu kan immoo ragaa hin qabne immoo ragaansaa eenyurraa akka ta'e akka adda bahu yaada odiitii kennineeti kan bira darbinu waan ta'eef rakkoo naanna'aa kan dhufe ta'uusaatii jechuudha. Gama biraatiin gabaafni keenya yeroo odiitii keenya xumurree bahuuf jennu marii bahinsaa gaggeessuudhaan sektoroota dhimmi ilaalu wajjiniin koree hooggansaa mana hojii odiitii ta'u wajjiniin marii gaggeessineeti kan baanu. Gabaasa keenyas immoo kan baafnu tokkoffaa qaama olaanaa mana hojichaa to'atuuf ni dhiyeessina. Fakkeenyaaf godina yoo ta'e biiroodhaaf hin dhiyeessina. Akkasumas biiroo yoo ta'e immoo waajjira pirezidaantiitiifis garagalchiidhaan ni beeksisna jechuudha. Aanaalee yoo ta'an bulchiinsa aanaa mana maree aanaatiif ni dhiyeessina jechuudha. Qaamoleen kun hordofanii tarkaanfii akka fudhatan yookiin immoo akka fudhachiisan. Magaalotas ilaalchisee magaalota riifoormii jala jiran sadarkaadhumatti gaafatamummaa isaaniitiin hanga waajjira pirezidaantiitti garagalchiidhaan kan beeksisnu jira. Isaan kaan mana maree magaalichaatiifis ni dhiyeessina jechuudha. Qaamoleen kun qaamolee tarkaanfii fudhatan waan ta'eef. Haa ta'uyyuu malee dhimmoolee kanarratti kabajamaa caffeen kun kallattii yoo kaa'ee akkuma jedhamu yoo abbaa godhatee qindoominaan waliin dhaanee manneen hojii rakkoo qaban kallattii akkamiitiin furmaanni itti kennamuu qaba kan jedhu irratti waliin taanee furmaatatti kennuun akka nurraa eegamu ni hubanna waan ta'eef kanarratti yoo itti yaadame gaariidha kan jedhudha. Gama biraatiin odiitii naannoo ilaalchise odiitiin naannoo yeroo dhiyoo keessadha kan jalqabne. Egaa nuti ogummaan keenya naannoo akkaawuntaantiidha. Haa ta'uyyuu malee aangoo nuu kenname bu'uura godhachuudhaan deeggarsa ogeessota alaa keessattuu abbaa taayitaawwan eegumsa naannoo magaalaa Finfinnee fi federaalaa wajjiniin ta'uudhaan dhimmoota faalama balfaalee wajjiniin wal qabatan qabatamaadhaan impaaktii isaan yookiin immoo dhiibbaa isaan faalama naannoo yookiin immoo uummata irraan dhaqqabsiisuu danda'an yookiin dhaqqabsiisaa jiran qabatamaadhaan laaboraatooriidhaan adda baafnee dhiyeessaati kan nuti jirru jechuudha. Egaa dhiibbaa dhufe tokko tokkoon asitti tarreessinee ibsuudhaaf yeroo dheeraa kan gaafatu waan ta'eef asitti dhiyaachuu baannullee qaamolee dhimmi ilaalu wajjiniin taane dhimmicha irratti gadi fageenyaan mari'annee jirra jechuudha. Magaalota tokko tokko keessatti abbaa taayitaa eegumsa naannoo bosonaa fi jijjiirama qilleensaa Oromiyaa wajjinillee haalli teenye irratti mari'annee jira jechuudha. Sababa faalama kanaatiinis rakkooleen akkuma jedhame qotee bulaa keessattuu faalama bishaanii wajjin wal qabatee hawaasni keenya baadiyyaa itti fayyadamana bishaanii kana wajjin wal qabatee saanisaa akkasumas immoo hojiiwwan adda addaa jallisii wajjin wal qabatee dhiibbaa adda addaa inni fides irratti mari'annee jirra. Gara fuulduraatti furmaanni akka itti kennamus walii gallee jirra. Erga odiitii keenya xumurree baanes qaamoleen kun itti deemanii sochii taasisuudhaan dhimma kanarratti furmaata kennuudhaaf wanti isaan yaalan odeeffannoo ni qabna jechuudha. Haa ta'uyyuu malee bu'uura gabaasa keenyaatiin tarkaanfii akkamii akka fudhatanii fi fooyya'insa akkamii akka dhufe akka gabaasaatti wanti nu dhaqqabe waan hin jirreef gabaasa keenya keessattis
dhiyeessuu hin dandeenye. Isaan kaan immoo kan barreen gaddaa hordofne akkuma gabaasa keenya keessatti isinii dhiyeessine odiitii naannoo lama irratti hordoffii gaggeessine bu'aawwan argaman dhiyeessinee jirra jechuudha. Quubsaa ta'ullee baatu. Gama biraatiin manneen hojii odiitii ta'anii egaa akkuma sila ibse godina godinaan aanaadhaan magaalaan ibsuudhaaf baay'ee bal'aadha. Manneen hojii 448 asirratti ibsuun baay'ee ulfaataadha waan ta'eef dhiyeessuu kan hin dandeenye. Dhaqqabummaa odiitii keenyaa wajjin wal qabatees akkuma ka'ee sirriidha barana sababa koovidiitiin fagaannee hojjechuu hin dandeenye. Keessattuu naannoodhuma Finfinnee fi warri waajjira bakka bu'aas naannoodhuma waajjirri isaanii jiru irrattidha xiyyeeffatanii kan hojjetanii. Gara fuulduraatti garuu gadi buuneeti kan hojjennu. Kanaan duras daraan gadi buunee hanga aanaaleetti gadi buunee hojjetaa turre. Ammas hojiin odiitii keenya kan xiyyeeffatu manneen hojii kanaan dura carraa hin arganne irrattidha kan xiyyeeffannee karoorfannee itti deemuudhaaf jirru jechuudha. Kanaafuu walgahinsa odiitii keenya akkaataa kanaan ilaalaa jirra jechuu barbaadeeni. Galatooma. Kabajamoo Boylemoo. Galatooma kabajamoo afyaa'ii egaa wantooti garii haaluma yaada odiitii irratti dhiyaate kan kennamedha. Wama muraasirra babbahuuf anin jalqabatte akkuma jenne mani hojii odiitar muummichaa hanqinnaadha kan as dhiyeessinu. Nu akka naannoo keenyaatti bulchiinsi qabeenyaa fi faayinaansii naannichaa bara gara baraatti maal fakkaataa kan jedhu yoo laallu akkuma gabaasallee kennee fooyya'insi qaba. Fooyya'insi illee gaariitti mul'ataa jira. Dhaqqabummaan teennaa maal fakkaata akkuma jettani yoo xiqqaate barbaraan silaa humni caasaan mana kanaa qoratam hadoo jiraate mani hojii naannoo Oromiyaa hundaa barbaraan oditita. Amma garuu waggaa lamatti ta'aa jira. Maaliif? Persentii 60 hin caalu kan waggaatti birgahuu dandeenya. Mani hojii baajet mootummaatiin bulu qabeenyi bulchu ka oditii alaatiin birgahamuu qaba jennee mana barnoota keessa otoo hin jirre dhaabbileen bishaanii otoo keessa hin jirre manneen hojii 932 manneen kana otoo waggaatti birgeenne jijjiiramii amma waggaa lamaan duratti herreegman hojii qulqulluu nu gar 20 hin caaluu ture. Bar dabre 30 ture. Baran 50 ol guddata ture. Mani hojii tokkarree yaadatti kenniteef hanqinnatti itti agarsiisti sanirraa sirreessuudhaan kan kalee herreegi isaa fudhatama hin qabne karaa rakkoo xixiqqoo malee gaarii kan jedhutti akkasumaan jijjiiramee mul'ataa jiru kun hojii hojjetameen dhufa jira jijjiiramee hin jiru jechuu hin dandeenyu. Iddoowwan garuu hanqinnootii argaman kun saffin ittiin sirraa'uu qabanii walfaan yoo laalla akkuma gabaasii keenya agarsiisaa jiru baay'ee harkifataadha. Kun sababii isaa maal jennee ilaalleerra. Maaliif tarkaanfiin hin fudhatamne ka jennu walama keessatti agarra. Tokko gabaasii hin argannu kan jedhu jiru gabaasiin hin geenye kan jedhu yeroo baay'ee argataa jirra. Kun yookaan qaama gabaasa argatee gabaasa dhokse yookaan gabaas kennatti kaman poostaatiin erga jidduu tafe rakkoon jiraachuu danda'a turee dhaqqaba. Kun sirreessuu qabne jennee jirra. Bara kan 2013 karoor irraa kaane yeroo manii hojicha tokko keessatti ooditii xummur ooditiin bayiinsa akkuma godhameen achumatti daariktarii gabaas baasii akka godhu otoman hojii ooditar muummichaa kadamee yookaan ka jiddu galeessaa hin dhufne tiitariin qabani lakkoofsa galmee akka itti baasan hin qabani achumatti baasii ta'ee gabaasii akka kennamuuf hafte kennirratti gabaasii sun fudhachuu isaanii guyyaa sunt ragaa
akka nuu kennan goonee barruuf akkanaan fufni jennee kan akkanaanii kun. Kana kaanii wanni nu agarre ooditii argannoowwan manneen hojii keessatti arginu tarkaanfiin hin fudhatan maali yoo jennu hooggansi man suni haa ta'u ogeeyyiin herregaa yookaan qabeenya bulchan sun yeroo gar yerootti gegeeddaramuun nama haaraa ta'u. Kanaafuu hin beekamu waan sana. Namni dur tureellee nama haaraa dhufu hin beeksisu. Kanaafuu wanni aananii akka gorsaatti kennu hooggansi tokko mana haaraa tokkooti yoo danda'u ooditii waggoota 2-3 darbanii man hojii kanaa jiru akka dhiyaatuuf gochuun barbaachisaadha. Achi keessa kan hin jirre yoo ta'e man hojii keenya irraa fudhachuun barbaachisaadha. Yoo kana goon maaltu argame ture waan argame irratti tarkaanfii maaltu fudhatame maaltu akka jedhu yoo addaan baafatan tarkaanfii fudhachuufillee wanni isaan rakkise yoo jiraatu mana keenya manneen hojii baay'ee alertaanii borii as deemin torbaan dhufu warri dhufan jiru alertu warri ta'u. Wanti jettan kun tarkaanfii fudhachuuf nu rakkisaa yookiin wanti san jettan kun nu hin galle kan jedhanii dhufanii achitti ogeeyyii dabalannee wajjin laalu baay'een jiru. Kanaafuu tokko tokko haaraa dandaa hin beeknu nuun dhiyeessanii gaaffiin jidduutti uumamaa jira kan sirreessuun baay'ee barbaachisa. Wanni guddoon garuu waan asitti uummatii keenya kan nu dhaga'ulleen miseensi mana maree caffee kulleen beekuu qabdan wanni nu as dhiyeessin kun maallaqi wanni nu herrega akkasii jennee lakkoofsaan dhiyeessin kun hunda maallaqi kun maallaqa saamamee maallaqi kun maallaqa deebi'uu qabuu akka jedhutti akka hin fudhatamu. Maallaqi nu asitti bara kan gabaas kennee ilaaltan akkaataa kanaan dur dhiyeessinuun adda baasnee dhiyeessinee jira xiqqoo fooyyessinee jira ifa akka ta'uuf jennee gosoota argannootiin dhiyeessin duri kan maallaqaan deebi'u kan yaadii itti kennamu kan tarkaanfiin bulchiinsatti fudhatamu kan tarkaanfiin seeratti fudhatamu jennee dhiyeessin. Amma immoo maallaqa baasii seeraan alaa yoo jenne man hojii meeqa keessatti mani hojii sun hundaas dhiyeessuu waan hin dandeenyee fi man hojii keenya keessatti yookaan qaama gabaasnuuf irratti eenyu akka ta'an achitti dhiyeessinee jira waliin argaman jechuudha. Warri kuufamii galii keessatti argaman hojii 40 haganaa yoo jennu eenyufa kan jedhan hin jiran jechuudha. Kanaafuu wanti nu hubatamu kuufama galii gibira maallaqa seeraan caalamaan kaffalamu jennu kun maallaqa by any means maallaqaan deebi'u jechuudha horiin kun maallaqaan kan sassaabamuu qaban jechuudha. Warri amma nu biliyoona gana jennee herrega kaffalamaa fi herrega walitti qabama jennu kun dhugaa yoo dubban saantimiin tokko achi keessa deebi'uu danda'u hin jiru. Amma fakkeenya maallaqi miliyoon 400 oli kaffalamaa jedhu mootummaan herrega ufiit qabneera maallaqi kun kan namaatii jennetti qabnee jira. Otoo sila herregi kun dhugaa ta'e yoo xiqqaate nu abbaa kaffalamuuf hin beekne jenni sun yoo sila sirrii ta'e abbaan mirgaa sun dhufee gaafii dhiyeessaa ture. Horiya gana san bira qabnaa kenna jecha ture namni gaafatin jiru waggaa 5-7 gargalchaa jirra jechuudha. Kan hin sassaabam jennee akkuma sun rakkoo qabaa jechuudha. Kanaafuu warri nu biliyoona gana sassaabamaaf walitti qabama jennu kun rakkoo akka obbo Manteelleen kasa rakkoo ragaati. Rakkoo keessattuu yeroo puuliin manneen hojii walitti deebi'ee maamadaatti dhufu raga tokko malee figarii hundaa'edha. Kanaafuu kun akka nu hubattan dhimmi kun maallaqi saasamee otoo deebi'ee piroojektii hagana hojjetu kan jedhan kun wanti kun waraqata biiroo maallaqa walta'iinsi dinagdee baroota darban lamaan keessatti dhimmi kana diqqeessuuf karaa kan qabnu kana akka inni dhabamsiifamuuf haqamu gochuuf sochiin guddaan deemame figariin sun baay'ee diqqaataa dhufee jira. Garuu akka herregaatti ammoo seeraan akkasitti kan mul'atuu fi kan akkana gabaafamu waan ta'eef kun akkasiin akka nu hubamu tarkaanfiin sadarkaa barbaachisu hunda fudhate irratti xiyyeeffachuun barbaachisa yaaduu jedhu kennuu barbaada. Kani magaala Burraayyuu kan ka'e maallaqii qarshii miliyoon 17 jenne baasiin seera alba jechuu kennaa miti. Baashiin caalbaasiin bayeera. Advaansii kaffalame kaffaltii dursaa kaffalameedha. Kaffalame immoo advaansii yoo kaffalamu hojii galamuu qaba. Hojii itti hin galamne maaf hin galamne gaafi jennu rakkoo dizaayinii irraa kan ka'e qaamii piroojektii caalbaasii fudhatee kaffaltii dursaa fudhatu sun hojii galuu hin danda'u. Hojiin sun kennamuuf hin dandeenye jechuudha. Kunin rakkoo qulqullinni dizaayinii fi tarreeffama hojii irra kan ka'ee fi piroojektoota hundu baay'ee irratti kan addaan akka citan taasisu kan gatiin akka dabalan taasisu rakkoowwan kanaadha. Kuni fakkeenya akkanaati. Yeroo inni hojjetamu barruuf gatiin dabala
yookaan nama kan irraayyuu addaan fuuna caalbaasii biraa deemna gatii dabalataatti dhufa jechuudha. Kanaafuu dhimmoota kanaan gumaachan jechuu barbaanna malee maallaqee agasii ka kaffalamsan seeraal kaffalam jechuu kaffalame garuu hojii ittaanu keessatti galuu hin dandeenye yaad jedhu agarsiisuu barbaanneeti. Manneen hojii ooditii ta'an kun qaama dhimmi ilaaluu herregii gabaasi kun hin gamoo hin ga'u kan jedhamu ni geennaan. Akkaataan ittiin ga'u keessattuu kabajamtoota miseensota caffee biriinga jennetti abdanna. Sadarkaa aanaa irratti yoo goon sadarkaa godina irratti yoo goon waajjiraaf yaa'ii sadarkaan jiranii hin kennina. Koppii tokko qaama hojii ta'ee kennina. Koppii tokko qaamis to'atuu kennina. Warra lamaanuu hin gahaa jechuudha. So qaamii kun wal to'atu jechuudha. Nu akkuma yeroo adda addaa nutti kaastan gaafi nu laalli nu kaasa jirtanii nu silaa ooditiin ala tarkaanfii fudhatti moo fudhatti ordofiyyuu gochuun irraan eegama ooditii ala. Hojii hojjetamsan ooditi gootee raga ba'uu fi qof hojiin ati hojjette gaariidha kana fakkaata hanqinni kan qabda sirreeffadhee yaada fooyya'insa kennuu fi qof. Kan to'atu kan ordof fudhati moo hin fudhanne sirreessi moo hin sirreessine kan jedhu abbaa ooditi ta'ee fi qaamis to'atu qofaadha sila. Ga'ee kennaa jirtu ammoo labsiin waan nuu kennameef inni sunis ooditi bar dabre irratti tarkaanfii fudhatti moo hin fudhanne. Fudhatee jira yoo fudhate hagam fudhatee jira. Hin fudhan hagaan hin fudhan jennee beeksisuuf qof ga'een ta'e. Sila ga'een kun akka ga'eetti nuu kennamuu hin qabu ture. Kanaaf kan hordoftan gabaasa saniin gahaa jirra. Abbootiin manneen hojii jirra. Warri immoo warra sun to'atu jiru. Waajjira pirezidaantiin galchina yeroo hunda. Waajjira caffeef hin kennina. Sadarkaa naa godinallee akkasumaan kenninaaf waan ta'eef dubbiin nun biri jirti. Achitti yoo deemnee gad manneen keenya sadarkaa jiranii sakattaan dhimmi kan sirreessuuf fooyyessuu hin dandeenya. Kan irratti aduu akkasitti xiyyeeffanne kan jedhu kan sagantaa misoomseeftineetti gabaas keessa waan jiruuf wanni achitti gar calalliin qulqullinni akka hin qabne iftooma akka hin qabne achi kenneerra hojiin hojjetamuu fi namooti yeroon kaffaltii hin argatanii. Namni kun harka qalleessi jennee jira garuu kaffaltii yeroon hin kaffalu. Kaffaltii bara kan keessa kaffalu otoo qabnu bar dhufutti irra kaffalamaan dabarsaa jirra. Namooti biraa qabeenyi qaban asseetii qaban balleessaa iyyummaan itti dabalaa jira. Sagantaan kun kana sirnaan akkasitti cimee itti hojjetaman jiru kan jedhu waan kenneef isan biratti kan dubbistan waan ta'eef kanaafuu an akka waliigalaatti duuchumaanis tarkaanfiin fudhatamaa hin jiru. Akka naannootti rakkoo keessatti jirra jechuullee hin dandeenyu. Jijjiiramii dhufaa jirullee gaariidha. Bara kan man hojii herregii isaa ooditii ta'uu hin danda'amu jedhamu tokko qofaan nu qunnama. Tokkochisillee maqaan gabaasirra kenneerra herregi cufee gabaasi yeroo ooditii nu dhiyeessu waan dadhabeef qofa. Wanni inni hojjetu sirrii miti, wanni inni hojjetu rakkoo jechuu kennallee miti. Kun jijjiiram guddaa. Kanaan dur bar dabre sadiidha sanaan dur man hojii 6-7 nu qunnamaa ture. Kanaaf nu akka jijjiiramaatti ilaalla. Otoo garuu waggaa waggaan ooditii goone hunduma man hojii jijjiirama guddaan rakkoo namni jennu kun salphachuu hin danda'a. Kanaaf deeggarsi man hojii kanaaf godhaa turam karaa biiroo maallaqaatiin humni namaa barbaraan dabalachaa sun ammas mootummaan naannoo xiyyeeffannoo nuu kenname ooditi kaavereejiin naannichaa persentii 100 yoo gahe wanti kun hin fooyya'aa jennee ilaalla. Kan irratti deeggarsi jalqabame akka itti nuufuuf abdachaa galatoomaa ulfaadhaa jedha. Galatoomaa jecha kanatti taasisuudhaan kabajamoo obbo Yilmaa Wayyeessaa Bataa Koree Dhaabbii dhimma bajataa fi to'annoo baasii mootummaa yaada kanatti kennaniin affeera. Untuk misalnya capek, ya ada wali gala mana hoji auditor membicat lah cundur, wala bantu korat otonia adalah etan, gabasa kayak kesat, oto gabas di kamera wacisa dura tahu bate kanjeru yan ni kayak jira. Kana wajjis wal qabatee otoo kurmaan arfaffaa dabalatees kana ol ta'uu danda'a rakkichaan jedhu ka'eera. Asirratti waanuma tokko kaasuun barbaade.
argannoon ooditii gabaasni raawwii argannoo ooditii kun kan bara kanaa miti. Kan waggoota kanaan dura raawwataman waan ta'eef isa baranaa raawwii baranaa keessatti kan hin hammatamnee fi inni baranaa raawwiin baranaa immoo waggaa dhuftu keessatti ooditii ta'ee kan dhiyaatu malee baajeta barana qabamee ooditii ta'ee gabaan isaa dhiyaate kan taane hubatamuu qaba jechuu kooti. Amma gabaasa keessatti olaaltan kan waggaa 1998-97 irraa qabeellee kana keessatti hammatameeru jira jechuudha. Kanaaf kan bara darbeeti inni kun kan akka itti ilaalamu qaba. Kaleessa obbo Lachisaanis gabaasa yennaa dhiyeessu argannoo ooditii akka rakkoo tokkootti kaaseera. Inni kun ankoree hunduma keenyaa bifa tokkootiin qindaa'ee koriin mataa mataatiin haasa'uun iddoo tokkotti qindaa'ee kan raawwate ta'uu isaati. Inni biraa rakkoo kana hiikuuf maaliif hin hojjetamne kan jedhu ka'ee jira. Rakkoon kun yerootii gara yerootti salphachaa dhufeera. Isa kanas gamaggamaa ilaalaa dhufnee akkuma kabajamaan miseensa caffee kun beeku labsii bulchiinsa faayinaansii fooyyee bara darbe baasneerra. Inni sunis itti gaafatamummaa haala mirkaneessuu danda'uutiin itti waamni ooditara keessaallee maal ta'uu akka qabu wanti bal'aan ka'eeru jira waan ta'eef sana keessatti hojii guddaan hojjetameera. Isa qofaas otoo hin taane inni kun akka koreettis nuti yennaa goonu koree ta'uu qofaatiin raawwatamuu hin danda'u waan ta'eef qindoominaan hojjechuu qabna jennee koreen hundumtuu seektara isaa yennaa hordofu akka qabxii tokkotti akka ajandaa cimaa tokkotti fudhatee hordofaa ture. Koree qindeessituutis kan ilaalaa turre yennaa hojii dirrees baanu akka qabxii tokkotti argannoo ooditii. Hojiin hojjetame salphaa miti. Jijjiiram jirus salphaa miti. Akkuma sila kaa'aa ture wantoonni gabaasa kana keessatti dhiyaatan hundi isaanii nyaatamaniiru miti. Inni tokko hojii maata hordofuu dhabuutiin. Inni tokko ragaa guuttachuu qabu otoo hin guuttatiin hafuutiin. Kana waan ta'eef dhimmi kun akkuma jirutti nyaatameeraa qisaasameeraa faayidaa ala ta'eera isa jenne akkan jedhamnetti ilaaluun barbaachisaa ta'ee yaada. Kuufama galii wajjin wal qabatee waa tokkoon jedhe. Kuufama galii kana wajjinis yeroo baay'ee waliin ilaalaa turre. Kuufamni galii kun yennaa hojii dirree baanus kan bara 1965 kan naannee dhufu jira. Argannoon ooditii lakki barrisaa fagaateeran jedhu inuma naannaa waggaa waggaatti isuma naannaa. Inni kun maaliif baay'achaa dhufe maaf abbaa dhabeenni jedhamu kun tokko sina dargii keessallee kan ture dhabaa jenni kun. Sana herreega sana gadi buusuuf barana baay'een hojjetameera. Hayyaa damee ol hojjetameera karaa biiroo maallaqa ol sadeetiitis yeroo adda addaa kallattii ilaannee hordofaa turre itti isaan hordofaa turre gamaggamaa turre hojii guddaan raawwateera. Haa ta'uutii garuu turtii irraa kan ka'e abbaan isaa dhibuu abbaan kan falamuu fi dhibuu abbaan irraa barbaadamu dhibuun ni jira. Kun immoo sadarkaa adda addaatti murtoo argatee haqamuu hin danda'a ture. Kana gochuuf murtoo barbaada. Sadarkaa adda addaarra kan jiran kana tarkaanfii fudhatanii dhabamsiisuu seera jiruutti dhabamsiisuuf itti gaafatamummaa sodaate namni du'ees jiraachuu danda'a namni biyyaa bahees jiraachuu danda'a kan bara dheeraati waan ta'eef kanaaf rakkoonsaa ce'aa dhufeera. Ani kanarratti kanuma jedheen hojiin hojjetames yonnaa ilaallu jijjiirama guddaa jira. Isa bara darbeerraa inni baranaa isa baranaarraa immoo inni waggaa dhufu gaarii ta'ee ilaala. Amma qajeelfamni adda addaa bittaa wajjin wal qabatee bulchiinsa qabeenya wajjin wal qabatee bulchiinsa faayinaansa wajjin wal qabatee qajeelfamni haaraan babbaanii hojiirra oolanii bu'aa isaas lakkaa'uu qabneeru jira waan ta'eef inni kun waggaa dhuftu keessatti haala gaariitiin fooyya'uu danda'ee yaada. Akka gabaasichaatti yaada laachuuf gabaasa mana hojii ooditara muummicha Oromiyaa wal qabatee jalqaba karoora isaanii dhiyeessanii karoora isaanii gamaggamnee duuf deebii laannee irra deebi'ee akka fooyyoo gooneerra. Isaan alas kurmaanaatiin gamaggamni yeroo itti fufinsa qabuutiin kenname duuf deebiin laatamee duuf deebiin laatamu sun immoo tarkaanfii maaltu fudhatamee dhabee itti fufinsaan hordofamee kallattiin ta'aa tureera. Kana keessatti dhuma waggaa irrattis wanta sana ilaallee cimina afan ilaallee wantoota amma harcaanii afan kana wantoota rakkoo ta'an kana waggaa dhuftu keessatti attamitti karoora keetti qabannee keessaa bahuu dandeenya kan jedhamu ilaallee kallattii kaa'aa turneerra.
kana keessa akka cimnaatti nuti ilaalle tokko wantoota seektaroota kaan irraa adda kan ta'e haala ta'e irraatiin boqonnaa qophii keessatti qaama raawwachiisaa wayni immoo qaama raawwatu qopheessuu keessatti hojii guddaan hojjetameera. Akkasumatti ittiin galamne torban lamaa ol ooditoroota kana sirriitti leenjisanii hojiitti galchuutiin ergama isaanii akka ba'an gochuu irratti hojiin guddaan hojjetameera kan akka gaariitti ilaalle. Inni biraa raawwii karoora ooditii naannoo fi ooditii raawwii ogummaa barbaada, yeroo hedduu fudhata, uf eeggannoon hojjechuu barbaada. Innis haala karooraa oliin raawwatameera. Inni kun akka gaariitti ilaalle keessumattuu qulqullina ooditii wajjin wal qabatee komee adda addaa ka'u sirreessuufis hojiin adda addaa hojjetame. Ooditiin dura ooditiin hojjetame dura sun erga as ga'e irra deebi'amee ilaalame mirkaneessuu keessatti hojiin guddaan hojjetameera. Inni kun akka gaariitti ilaalle. Garuu gara fuulduraatti xiyyeeffannoo argachuu qaba jedhanii kaasu nutis gamaggamaa turre kallattis laachaa turre akkuma mana kabajamaa miseensa caffee kanarraas ka'aa ture humna qaban cimsanii haguuggii tajaajila ooditii dabaluun ammas hojii guddaa barbaadannee ilaalle. Maaliif manni hojii nuti qabnu sadarkaa naannoo qabe hamma aanaatti kan jiru hamma magaalaatti kan jiru bal'aadha waan ta'eef sana wajjin isa akka cimsan ammas xiyyeeffannoo barbaadannee ilaalle. Hordoffii hojiirra oolmaa yaada ooditii akkuma jedhame hojiin hojjetameera garuu ammas gahaa miti. Ooditiin ta'a ooditiin ta'e sun immoo hojiitti kameera kan jedhamu immoo waggaatti anutti hordoffiin ta'a. Sanas ammas xiyyeeffannoon akka bara irratti hojjetamu wanti keenya jirra. Keessumaayyuu rakkoon adda addaa ka'aa ture akka hanqinaatti san ka'aa ture jira. Isa sana karooraan karaa qindoomina qabuu fi tarsiimaa ta'een hiikaa yoo deeman hojii kana caalu hojjechuu danda'an jedhu kallattiis laannee hojiin guddaas hojjetameera, bu'aa qabeessa ta'es hojjetameera. Kanaaf nutis amma hanqinas keessaa ka'aa ture, rakkooles keessaa ka'aa ture. Moor kana caalaa waggaatti anutti immoo cimsinee hordoffiis itti gaafatamummaa haala mirkaneessuu danda'uutiin hojii keenya hin raawwannan jedhuun qaba. Kanaaf kabajamaan miseensa caffee kun dhimma kana kallattii amma kaase kana hubannoo keessa galchee gabaasa mana hojii oodiitara muummicha Oromiyaa akka nu mirkaneessu kabajaan nan gaafadha. Kabajamoo Obbo Fiqaaduu. Galatooma kabajamoo fayyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee gabaasa mana hojii muummicha oodiitara Oromiyaa irratti dhiyaate fi akkasumas miseensonni kabajamtoonni miseensota caffee dhiyeessan gabaasa qaama raawwachiisaa wajjiniin dhimmoonni tokko tokko wal qabatanii waan kaasaniif sanarratti kabajamoonni koreen dhaabbii dura ta'an koree dhaabbii akkuma kaasan waan muraasa dabaluudhaaf shakkii keessa akka hin galleef hubannaan akka jiraatu dheetanii gabaasni nu dhiyeessine qaamni raawwachiisaa kan dhiyeesse kan bara 2000 fi bara bajataa 2012 ta'uusaa hubatamuu danda'u ture jiraata. Kan waajirri muummicha oodiitii kan dhiyeesse argannoo 2010 kan of keessaa qabu akkasumas immoo 2011 akka ta'e adeemsi oodiitiin kan taasifamu bara ittaanu keessa bara durii keessa kan gaggeeffame sanatu bara kana dhiyaata waan ta'eef akkaataa sanaan hubatamuu ture jiraata. Walqunnamtii akka hin qabaanne hubachuun hin barbaachisaa jechuudha. Lammaffaa gabaasni qaama raawwachiisaa sadarkaa sadirra darbeeti caffee kanaaf dhiyaata akkuma hubannoon argamuuf jechaadha. Magaala irraa kan dhufus yaa ta'u godina irraa kan dhufus yaa ta'u saayitii piroojeektii irraas kan dhufu yoo ta'e fakkeenyaaf fudhanne akkuma jirutti kan fudhatamu miti jechaadha. Inni jalqabaa mana hojichaatiin ilaalame mana hojichaatiin erga mirkanaa'ee booddee immoo dabalataan kilaasteraan ijaaramnee jirra. Kilaasterri misooma baadiyyaa fi bu'uuraalee in jira. Kabajamoo Dooktar Girmaa Amanteetiin kan gaggeeffamu kan magaalaas akkasuma hin beektu dheetanii kan hawaasummaas kilaastera kanarratti ilaalamaa jechaadha. Sadarkaa lamaan kana erga darbee booddee sadarkaa sadaffaa irrattis superviziidhaanis akkasumas immoo koree dhaabbitii mirkanaa'ee dhufa waan ta'eef dhimmoota duratti qulqullina adda addaa hojii wal qabatee jiru sana irraa bilisa kan ta'e
akka ta'e koreen eenyu kabajama miseensa caffee kun hubachuu danda'u ture jiraata jechuudha. Ergan kana jedhee booddee qisaasima waliigala naannoo keenya keessa jiru mala maltummaa akkasumas karaa sassaabdummaa irratti tarkaanfii fi jannoo mootummaan qabu achumaan ibsuudhaaf gidduu kana akkuma hundi keessan miidiyaa irraa hubachuu dandeessaniin magaalota maqaan isaaniis tuqame haa ta'u piroojeektiiwwan rakkoon irra jira jedhamee yaadame qorannaa cimaadha gaggeeffamaa kan ture qisaasina lafaa wajjiniin dhimmoota wal qabatan qisaasima piroojeektii wajjiniin dhimmoota wal qabatan bittaa wajjiniin dhimmoota wal qabatan dabarsa manneenii wajjiniinis dhimmoota wal qabataniin wal qabate ji'oota darban keessatti qorannaan isaa sirriitti gaggeeffamaa ture. Gabaasa odiitiis giddu gala goonee ilaaluudhaaf yaaliin godhamaat kan ture. Yaalii kanaafis tarkaanfii bulchiinsaa fi akkasumas seeraa fudhachuu jalqabnee jirra jechaadha. Ji'oota darban keessa ji'a isaa sirriitti yoo yaadadhu baadhus kabajamaa miseensa caffee kun hin hubata. Nama 200 wayii kan ta'u seeratti dhiyeessinee jirra jechaadha. Abbaan alangaas galmee qoratee himannaatti banee kan jiru akka ta'e hubachuun hin barbaachisa. Kun karaa sassaabummaa fi qisaasama piroojeektii wajjin wal qabatee jiru, bittaa wajjin wal qabatee jiru, lafa wajjin wal qabatee jiru. Qixa sanaan mootummaan tarkaanfii cimaa fudhataa deemaa akka jiru hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Miseensi caffees kana deeggaruu danda'u ture jiraatennee tamanna. Gama biraatiinis karaarra kan jiru jira jechaadha ammas keessumattuu qisaasama lafaa dhimmoota wal qabatan, piroojeektii wajjin dhimmoota wal qabatan, bittaa wajjin dhimmoota wal qabatan. Bu'uuraalee meeshaalee bu'uuraalee wajjinis dhimmoota wal qabatan wajjin wal qabatee sheediiwwan wajjin wal qabatee rakkoowwan jiran bal'aa waan ta'aniif adeemsarra kan jiran qulqullinarra qulqulleessanii qabatamaadhaan kan seeratti dhiyaachuu qabu seeratti dhiyeessaa kan deemnu akka ta'e hubachuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Gama biraatiin tarkaanfii bulchiinsas yeroo yeroodhaan jechaadha. Bara kana keessatti tarkaanfii bulchiinsaa bal'aadha kan fudhatame irra deebisanii ijaaruudhaaf iddoowwan rakkoon jiru gochuudhaaf kan yaalame waan ta'eef miseensi caffee kunis qixa sanaan otoo hubatee gaarii ta'a jennee waan yaadnuuf jechaadha. Akka waliigalaatti dhimmoonni dhiyaatan kunirraa maal barannaa kan jedhu waliigalamoo deebii deebisuudhaaf duwwaa osoo hin taane maal barannaa kanarraa kan jedhus hubachuun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Gabaasonni asitti afranuu qaamonni afranuu qaama raawwachiisanis dhiyeesse akkasumas manni murtii dhiyeesse manni hojii muummicha oodiitaraas dhiyeesse ittaansee kan caffeenis dhiyeessu faayidaa fayyadamummaa uummataa keenya bal'isuudhaaf jechuudha. Naanna'ee misooma dhufurraa sadarkaan akka fayyadamu akka qabeessummaan akka jiraatu taasisuudha jechaadha. Kanaafiin isa kana giddu galeessa goonee bakka uummata bakka buunee jirrutti gabaasonni ol dhufan maal fakkaatu hojiin lafarra jiru maal fakkaata kan jedhu kanas caffee kana keessatti gaaffii kaasuun mari'achuun tuutan yaada dhiyeessuun akkuma jiru ta'ee naannoo keenya keessatti piroojeektiiwwan gaggeeffaman maal fakkaatu akkamitti deemaa jiru namni akkamitti haqa argachaa jira qisaasni jiru maal inni kan jedhu kun miseensi kabajamtoonni miseensonni caffee kunis kana hubatanii adeemuun baay'ee barbaachisaadha. Manneen hojii mootummaa sadarkaadhaanis kan jiran jechaadha. Manneen hojii mootummaa sadarkaadhaanis kan jiran caasaan sadarkaadhaan jiru. Nuti kan hojjennu gabaasa fi ta'uun irra jiraatu bu'aa uummataatiif ta'uu danda'u ture jiraata. Uummata keenya hiyyummaa keessaa baasuu danda'uudhaaf ta'uu danda'u ture jiraata. Kanaaf gabaasni dhufuus waan hojjetame qulqulluu ta'uu danda'u ture jiraata waan ta'eef kanarraa barachuun manneen hojii mootummaas naannoo irra jiran godinarraa immoo fudhatan godinni aanarraa immoo fudhatu aanaan gandarraa immoo fudhatu dhimma kana faayidaa uummataatiif faayidaan inni qabu maal inni hiikan inni qabu maal inni kan jedhu sana ilaalee fudhachuudhaaf irraa baratamuu danda'utu irra jiraate ilaala. Manni hojii ooditaraas wanni yeroo yeroodhaan performance auditii wajjin wal dabalateeti walitti qabatee dhiyaate kanaan dura hin turre jechaadha. Kan qilleensaa dhiyaatee jira, kan lafaa dhiyaatee jira, kan himaataa inni kun galtee guddaa nu ta'a jechaadha. Kun cimee deemuu danda'u ture jiraata. Qaamni raawwachiisanis qaamni biraatti akka sodaatti akka waan biraatti ilaaluu danda'u irra jiraatu jechaadha. Akka barannoo tokkotti jechaadha. Qaamonni sadeen tokko ta'anii mana tokko ijaaruudhaaf akka adeemanitti ilaaluu danda'u ture jiraata. Kan irraa baratamu irraa barannaa garuu gabaasa qaama raawwachiisaa shakkii keessa dhimmoota galchuun jiru tarkaanfiin tokkos akka hin fudhatamne ilaaluun hin barbaachisu. Nama 214 akkas kan ta'udha. Ji'a darbe keessatti to'annaa jala kan oolchine dhimmoota kanaan wajjin kan wal qabatan akka ta'e isin mirkaneessuun barbaada. Galatooma. Hayyee galatooma. Dhimmoota ka'an irratti ibsi bal'aan kennamee jira waan muraasatti dabalee anis yoo
sagaleetti kennuutti deemne. Gaaffiin kabajamaa miseensa caffee irraa ka'aa ture ammas irra deebi'ee kan cimsee kaasuu barbaadu konsernii qabdan irraa qabeenya muraasa qabnu karaa bu'aa qabeessa ta'een diinagdaawaa ta'een faayidaa uummata keenyaaf qofa oolchuudhaaf waan yaadame qofaaf oolchuudhaaf akkamitti itti deemamaa jira kan jedhudha. San bu'uura irraa irratti walii gallee akkuma amma kabajamoo obbo Fiqaaduun kaasee koreen dhaabbiin maal hojjechaa ture seektara warri qindeessan maal hojjechaa turan kan jedhu sana akka callifametti yoo fudhachuu baanne fakkeenyaaf kan kana dura ilaalamaa tureef argannoo irratti yookaan bu'aa irratti tarkaanfii akkamii fudhachaa jiran kan bulchiinsaa kan seeraa sanadaan deeggaramuu kan qabu sanadaan deeggaranii hiikuu irratti maal fakkaatan kan jedhu sadarkaa caffeetti fakkeenyaaf bara darbee cheekliistii uf danda'e qopheessine koreen dhaabbii hundi hooggansi achitti gorsaa ta'ee ramadame hundi koreen seeraas dhimma seeraas jechuudha magaalota samuuda fudhatee especially critically warra rakkoo hamaa keessa jiran lafa irratti baasii adda addaa irratti jechuudha. Kanaan wal qabatee waan jiru irratti daawwannaa taasisanii magaalota sanaaf fiidbaakii kennuu irratti warra mana hojii ooditaraatiif fiidbaakii kennuudhaan dafanii tarkaanfii akka irratti fudhatan wanti hojjetamaa jiru jira. Kanaaf kun fuulduraafis cimee kan itti fufuu fi dhimmootni kaasaa turtan haguuggiidhaan kan wal qabatu hojumaatan kan wal qabatu maandeetiidhaan wal qabatee kan hiikkachuu qabu jiraannan haala ittiin hiikkatu fooramii hundeessinee abbaa alangaa waliigalaa waajjira pirezidaantii caffeen biiroon maallaqaaf walta'iinsa diinagdee ooditar jeneraal waliin taane akkamitti rakkoolee jiran kana hiikuu dandeenya kan jedhu irratti hojiin guguddaan kan hojjetamaa jiruu fi akkuma ibsame immoo even kan 2011 saniin duraa soo ta'e ida'ama isaatti dhufee kana dhiibbaa irratti uumuu danda'a waan ta'eef maal gochuu qabna kan jedhu sanarratti hojjetamaa kan jiru ta'uu isaatii fi waliigala garuu wanti dhageenyu kun progressive ta'uu isaatii fi waan nyaatame qofa goonee fudhachuu akka hin qabne sana keessatti garuu darbee rakkoon hin jiru jechuu miti rakkoolee jiran sanaaf akkuma amma ibsame kan hidhamu jiraannan hidhame kan deebisuu qabu jiraannan akka deebi'u kan taasifamu ta'uu isaa yoo fudhatame gaariidha karaa jedhuun yoo wal hubanne waan jedhu kaasuudhaa fi biiroo bishaanii halaallatu carraa hojii halaallatu abbaa taayitaa galii kanan biraas halaallatu maalidha kan jedhu san trace back deemee dhimmoota fooyyeffachuu qabu laaluu qabuufis galtee ta'a waan ta'eef yaadni kaastan hundi yaada hojii kan keenya ittaanu keessatti hojii bakka bu'ummaa qabnu haalan bahachuu keessatti nu gargaarudha waan ta'eef sadarkaa sanittaa fudhannu wanta yaraa murteessaa akka jirtan wanta uummata miidhaa jiru irratti akka yaada kennaa jirtanitti akkan fudhanne waan jedhu san kaasuudhumaaf jedheeni waliigala ibsi bal'aanii fi gahaa waan irratti kennameef kallattiidhaan gara sagalee kennuutti